maal in jedhamu re jawaar jennee jawwee yoo jenne abiyyi jennee maal jenne. Abiyyi jennee jawaar jennee jawwee. Maal hin beekare paaswoordi jennee paaswoordi yaasa. Ashee waan kafuun jaalatamtootaa fi kabajamtoota ilmaan abbaa gadaa. Hundi keessan waan akkam nagaa qabdan jirtanii fayyada alaamanni warreen bishaanii lukkuuf lubbuu rakkoof makkuun hunduu nagaa qaba. Baga nuu jiraatan waggaa 250 hanga 200 nuu jiraatan. Akkasuma warroon peejii keenya sabiskiraayib gootaniitiin hangamaan hordofaa jirtan baay'ee galatoomaa. Akkasuma namoonni haroonni sabiskiraayib gochuun nu jajjabeessa. Viidiyoo narraa isinii qabannee dhufne waa'ee haala yeroo biyya keessa jiruu irratti tokkoffaa Dr. Abiy inni qeeqna malee inni jibbinuun kana beeku qabdanii. Lammaffaa dhimma Dr. Abiy kan maatii ta'ee kan naannoo keessanuun hin danda'u. Sadaffaa peejii keenya laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Afuraffaa isin jaalladha. Shanaffaa kara viidiyoo deema. Viidiyoon amma waraabame kun baay'ee qulqullina waan qabu natti fakkaatu. Kanaafuu nu danda'a. Osoo itti yaadamu waraabamee viidiyoon kun rakkoo teekniikaa irraa nuuf kolchaa isin hin jenna. Dhumarratti dhaamsa qabnaa dhaamsa isin nuuf caqasaa isin hin jenna. Ilmaan abbaa gadaa. Afaan Oromoon dubbattaare ani Oromoon ajjattaare beewwal qorannaa gadi taa'e abbaa torba keenaa. Maal gootaree kophaa yaaddoo kana? Maal kunuun qilleensa nyaata jira. Bareedumaa bareedumaa. Waan si gaafatu barbaadeeti nini yoo heeyyamama taatee jaagaatee tokko tokko si gaafatu barbaade. Ana gaafatu tokko. Ayyee gaafi taphaati. Peejiin kenna Oroshaw jedha. Laayik sabiskiraayib gochuun dagatini. Gaafiin jalqaba si gaafadhu. Jawaar jennee jawwee yoo jenne Abiy jennee maal jenne. Ashaagiree jenna gaafa. Maali? Abiy jennee Ashaagiree yoo jennu yeroo irratti yeroo inni mootummaa ta'e kunillee tiraanziit waan ta'eef yeroo uummata kana dabarsuuf yaadaa jiru waan ta'eef. Waan ashaagaraa jiru. Ashaagaraa waan jiruuf ashaagaraa. Ayyee paaspoortii yoo jennu maal jenne. Paaspoortii yoo jennee iskoortii yoo jennu. Ayyee duraan dursee eeyyamama otoo keetiif baay'ee galatoomii. Maqaan kee nu jedhama. Maqaan koo atillee galatoomii. Naaf yeroo keetiif maqaan kan koo Caalaa Jaarraan jedhama. Ayyee Caalaa Jaarraa gaafii si gaafadha. Gaafii si gaafadhu keessa yeroo ammaa muummichi kenna jechaadha. Baay'ee nu muufachiisanii jiranii. Osoo jalannuun itti aarre jechaadha. Kanaatillee itti amantaami. Kana sirriidhumatti itti amanaa. Muummicha ministeeraa kan keenyaa akkan ittiin eegnetti. Waan hin eegne yookaan ana qofatu hin taane waan Oromoon hin eegne waan dalagaa tureef egaa muufachuun kana
dirqamu ma jettu dugada heddu mata nu nyaate jechuudha sirriti mata nu nyaate haye afaan oromo dara afaan meka beetaati afaan amara ko pambe ka kanatta nu kambira sam fudette haye ma afaan amara tin jechara doctor abi mama tana nyaate ri mi doctor abi mama tana nyaate ormi fanim der amari fa hite tin ni okay afaan amara barwadde doctor abi lamin cinqillaati tabella karaa jawaar deemullee abiy waan deemune jaalaneef kanaaf karaa inni irra dhaatisee irraa godhe karaa bitaatti deemee ture. Sababni illee sababni isaa waan faallaa walii deemaniif. Okay, akkanatti fakkaatutti jawaar karaa mirgaatti adeemsi kaayyoon isaa karaa duraatti deemuu fi takkaan immoo adeemsi isaa karaa duubatti deemu. Ani jecha akkuma bitaa kun yeroo ulaa deemu. Faallaa walii waan ta'aniif. Faallaa walii wajjin deemanii. Amma iddoo kana deemnee jechaa? Ati mirga waliin dhaabde? Inni bitaa waliin dhaabde? Maaliif? Jawaar jennee jawwee yoo jenne paaspoortii jennee maal jenne? Gommaa jenne. Jawaar jennee jawwee yoo jenne abiy jennee abiyooti yoo jennes. Ni deemsisaa? Fakkii tokko hin qabne. Abiy jennee abbichuus ni jenna amma asirratti karaa lamaan deema barte abiy jennee abbichuu yoo jenne jawaar jennee jawwee jechuun akkuma jirutti ta'e garuu amma adeemsa amma abiyyoo irra jirurra abiy jennee abbichuu jechuu hin dandeenyu abiy jennee abiyyoota jenna jechuudha. Abiyyoota jenna jechuudha. Ayyee baay'ee galatoomii jawaar jennee jawwee yoo jenne abiy jennee maal jenne? Abiy jennee naftanyaa jenna. Maaliif? Maaliif? Waan akka naftanyaatitti akka naftanyaaf godhuuf akka amaaraaf godhuuf. Akka seenaa duraaniitti deebi'uu barbaaduuf akka. Akka warra duraanii sanitti seera yeroo san gaffiidha. Baay'ee galatoomii yoo paaspoortii jennee maal jenna? Paaspoortii? Paaspoortii jennee maal jenna? Mbeeku. Mbeeku. Maal hin beekane? Paaspoortii jennee paaspoortii jenna? Mbeeku. Doktoora jennee waa uwwee jedhanii jiranii? Atiwoo magalee? Iskoortii jenna. Iskoortii wallaayi garuu kan maduga. Iskoortiin ganda isaaniitti namni martinu biyya isaaniitti maal akka jedhamu nuti ayimanii leeme. Ati kiyya waa gaafa umurii torbaa. Maal sin jette? Addunyaa kanarra naannofte naan jette. Baay'ee baay'ee galatoomii gaafii itti aanu.
kenan ibsime makan ko nafbilu sen jedama aye gafi to kotok se gafa chuar bade okay gafi se gafa to gasa gafin jalqaba jawar jenne jawwe yenne abi jenne mal jenne abi jenne ashagre jenne alif ashagre no ashagara isin ashagara jede madammar wonta jada moan fidef kanaf maka kana mugasu fin dandaame ha ta uti yoro amati ogansi angora jiru ummata oromo ke sabay kanaf amana umman itkenname erga dagate jade no ashagaru afana bashatin ashagaru ashagre ashagaru ya baye gala tobi passport yenno mal jinna kasu passport yenne escort jinna escort jeram aka biyora enuti aka biyora ashagreti akora bi aye duran durse yemamato keti baye gala tobi makan kenno jirama galato mi tasuan afete makan ko abdurazak dris jirama jawar jenne jawwe yo jenne abi jenne mal jenne abi mi jenne ka mal jenne abra jawar jenne jawar jenne bar jawar jenne jawwe jenne abi jenne mal jenne jawar jenne jawwe jenne abi jenne abi wati jenne haye haye baye galato mi gafin tiyanu ana bage na da mal jenne rabbi akuma magafi atir gafa tekhna yena da mi wat tekhna banke sari atike na na me garu gafa gator bagete youtube banat du subscribe tilya ka sinjera ni barate tara youtube ambat barate re enka na hatiki gafa ombi torba gabrumma bat gabrumma bat na njet gabrumma abota ke sanirra akka sintin tare na njeda bilisa basa sinjera bilisum argu qabda njeda ayye baye gala tobe anaf barate doctorate ta na njet ta terem entan nargam ne afan lamam beka sadaffa yalus ni danda lamasum bale mai afan ru afan amara sni beka ingli fat ko ni ala jechura yero amma ka echa doctor abi heddu mata nu yate mi aka yero mal jechura jechu ni yero amma ka echa da numu fochi se echura bale ya jechu ngochi intella siasa bujar trawata ba ina ma najara be du mata nu ya ya ba ina ma najara amma afano ta be sunin ke sai chara doctor abi imama ta nya te jedi me afano ro boti je afano ro boti je mere afan be sunin ke sai chara la mata le nu nya te je mal ke je afa je chakra na hi ki sin je de bran afan bra afan be sunin afan be tut ndek etiyan ne garu to afan be ta mere ma fal aye duran durse ye mauto ki baye gala to mi makan ke nu yeram makan ki ya sufyan jeram sufyan jeram aye gafile sadisi gafada gafisi gafadu kesa de bina de bista etin abdin gaba afan oromo ran ala afan be ka beit afan oromo tin ala afan be ka beit afan lama be ka kami fam afan do chi fi afan ngilifa aye doctor abiyin kun je cha yero amma kan heddu matanu nyaate natti fakkat ya sirret ay matanu nyaate mi amma afano ta beet son ke sai chara doctor abi imama matana nyaate yettan afan san doctor abi inden den dina afan ta beet son ninge sai chara afan romi fatay arbi fatay amari fatay isan je chara doctor abi imama matana nyaate afan ki yella taw afan romo ten jere kan hin hi tam afan sai tinu debis afan oromo ti sijera mo wansan afan danta un kambratin indandet jechun ka afan danda na yetar amari fan jechun ndet amari fan danda wolu magalato arabi fan arabi fan len danda jechun na refen gili fan fidushin danda na yete lamani jechun ndet dochi dan baromis mainakov doctor abi ya aye bay galato mo jawar jenne jawwe yo jenne abi jenne mal jenne abi jenne jawar jenne jawwe jen abi jenne abiyoten abiyot jen passport jen passport jenne enyuma takasaga aye baye galatomi gabadu barbade beta duran durse me meka ke saga faddu makan ke ndiram aye gosa takana no jen sagalen ke ndamu nagam gosa takana no jen amaye aye baye galatomi gafis gafadu gafin jalkaba jawar jinne jawwe yojen abi jinne mal jinne
أبيوت مال جتون هيك كان يساه جوار جنة جوي هو جنة أبي جنة وايت وان توك هيك كسا ديكا غافين تانو جوار أبي جيتشو رأي روما باي نوار سجرا وسجرا نو نتار رأي شارا كان أفيو هدو مثلا نو ياتي ريتني يادان أفان أورومو تين ألاي شات أفان ميكا بيت أفان أورومو تين ألا أفان أني بيكو أفان لم أو بسدي مالف مالف أفان أمارة كفان لما فاكوديت في غليفا إني على دوتشي أفان جرمان أيه مي أفان أماري فاسن تاي كيسا فلا تاي شارا دكتورة بي إمام أتانا نيات تجري مي أوكي أفان أمارة تيمو دكتور أبي لمن راسي إمام تونال راسي إمام تونال ما نجاتهم دكتور أبي إمام ما ثانية تكلم كان أماري فنجر أكو ما ما يركان دكتور أبي لمن راسن تبلا لمن راسن تبلا أنا في جرامتي دكتور أبي لم تنقلات انت بلال له دكتور أبي ما يفعل رموت مالجة ترديك دكتور أبي إمام مثلا نياتا يتا دكتور أبي لم تنقلات انت بلال له نوا هاي هو هاي بلا توبي قادي تيانو ما نيجي جار جاك سيدار إسلام ما نيجي هايلاندي كان الله فكاية نمو كوري كوبان إيه ربو سيجار beri di dalam kenaf abad ini akan main dan duit ku bantu itu akan nambah uji acara kenaf ya tidak tam beri saya begini ya cha bari jama da banijir tan yacu na tan kai ara bai gala toma da babu ta ka gaba inis why arti oromo gudde dan jiro marga jiro kana cha amma mi ta doko sirba dai drama dai comedy one and da cha bani social media na raga ni sai daulo gulani cha na biyu ya cewa mun warware wani kasi da mun je ta so dizan ni bayan to yo barba dan je ta furani linki san linki abba dubi san furani yo gaddi san je ta nan da kasi ne subscribe yo ga wannan like share wa aka gurin je ta aka so so gurin ne to warro ni wani wani kasi da lai filmi tabar programero filmi te musica te ya youtube center download bani youtube graphics graphics facebook graphics artista da fende da ya oso ayema singa fadin ayema analeta oron ni wana kasi golin jira musika to kharon bai youtube gubat na youtube gubat na facebook gubat ya ga jira mo ayeta avi akana wal lam she sa ramale guddatan jiro abajo ta bidin na yo wal bra kamila leta wali ti yundu man abajo ta masa dide mi ofke sa ti kuma dibajan biliyan ta kala in garu yo guddati waggada ko tiyu kuma kuda ko kuma kurajan yo gudda sirba to ko ba mu miliyan biya ka do yin ta waggada ko
ajaran itu kena dia orang orang macam macam sunten deh, karena dia orang orang kasih orang terawih atau satu, ah, aktif dia abu disuai cuma, dia bukan jujur.